Ummu Salamata zawji Nabi sallallahu alaihi wasallam sa yaa Rasuulallah, Rabbiin Quraana keessatti dhiira malee dhala dubartiin dubbatu? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana keessa sa dhiira malee dubartiin dubbatu? Laa nuzkaru, sa nuti hin dubbatamnu, sa dubartiin rijaal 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 sigalee egaa dhiira malee gartee dubartiin nuu kanan dubbatu jennaanii Rabbiin aayata kana buuse. Laala dhume, suuratu Nisaa'i jira malee suuratu rijaaliin hin jirtu. Suuratu Maryam, suuratu Nisaa sigalee akkasii suuratu rijaalii way jirti. Inna almuslimiina walmuslimaati, inna almuslimiina ay min arrijaali, inna almuslimiina min arrijaal, muslimtoonni dhiirarraa, walmuslimaati dubartiirraa. Almuslim laaladhu, walmuuminiina min arrijaal, muumintoota warra imaana qabu dhiirarraa, walmuuminaati min annisaa dubartiirraa. Idan farqun kabiir, garaagarummaa guddaa bayna almuslimi walmu'min. Eenyu caala? Muuminaa caala, muuminaa caala. Idan tanaaf inna almuslim, inna almuslimiina gartee, وهذا دليل على أن الإيمان غير الإسلام. ما الإيمان؟ أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله وباليوم الآخر وبقدره خيره وشره. إيمان نكس. ما الإسلام؟ الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. الإسلام والإيمان، إيماني الرجبة، إيماني الرجبة. وقالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا. كبي وقالت الأعراب ددچو baadiyyaa waan jaan: آمنا، آمنا boo, nuti nuti muumina jennaani. قل قل jii yaa ergamaa kiyya, لم تؤمنوا boo, isin ganaa imaanni isin gad hin seenne ganaadha, imaana isaa fiddaniimi. ولكن قولوا أسلمنا, ammanuma islaamoyne jaa, islaamummaa amma gad seenne jaa, gara sadarkaa imaanaan geenye. قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم, ganaa imaanni qalbii teessan gad hin seenne, imaanni ganaa qalbii teessan gad hin seenne. Idan tanaafu إن المسلمين من الرجال، المسلم namni muslimaa hattuudha? Ee, hattu. Muslimni ni hata? Ee, ni hata. Farshoo ni dhuga? Ee, ni dhuga. Zinaa ni godha? Ee, ni godha. Muuminni hoo ni godha? لا أبدا. Muuminni maal jee Rasuulli صلوات ربي وسلامه عليه? لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن. Aboo, namni zinaa godhu zinaan godhu isaa muuminaa, isaa imaana qabu? أبدا. ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. Kawaahatu waanatu isaa imaana qabu? Ka farshoo dhugu farshoon dhugu isaa imaana qabu? أبدا. Darajaa muuminaatiin أبدا zinaan godhu. Darajaa muuminaa boo jechuun barboo toppii bar. Namni muuminaa Rabbi sodaataa, waan dalagu keessatti ribaa nyaatu, waan dalagu keessa Rabbi sodaata. Muslima aboo, ati islaamaami, ati maareemi? Islaamni maali? Muslimni maali? Islaamni gartee amantii, muslimni nama amantii tana hordofu ka sadarkaan isaa gartee gadii, ka imaanni gartee dadhabaa jechu muslimni akkasi. Muuminni immoo sadarkaan isaa jabaa, akkasi adda baasi. Idan إن المسلمين، إن المسلمين من الرجال والمسلمات من النساء dubartiirra, والمؤمنين من الرجال muumintoonni gartee dhiira, والمؤمنات muumintoonni gartee dubartiidha, والقانتات. إذن الإيمان duuba gartee dubbiin iimaanaa dubbii hedduu gartee ajaa'ibaati. والقانتين، والقانتين من الرجال ee بمعنى warra amrii Rabbii godhu dhiirarra, قانتين warra ajaja Rabbii godhu, هو الطاعة ajaja Rabbii godhu, القنوت ajaja Rabbii godhu. والقانتين jechuun dhiira gartee ajaja Rabbii gootu, والقانتات dubartii ajaja Rabbii gootu, والصادقين dhiira dhugaa dubbattu, والصادقات dubartii dhugaa dubbattu. والصادقين، عليكم بالصدق رسول صلوات ربي وسلامه عليه. هذا في الأقوال، فإن الصدق خصال محمود. Dhugaa dubbachuun sifaa gartee muuminaati. Kijiba dubbachuun sifaa munaafiqaati. Sigalee? Sifaa munaafiqaati. Dhugaa dubbachuun sifaa muuminaati. Kijiba dubbachuun sifaa munaafiqaati. Alamaa munaafiqaa irraa takka. Tanaaf jaahiliyyaatti illee sahabaan ergamaa rabbii jaahiliyyatti illee zamana wallaalummaa keessa jiranillee islaamummaa keessatti illee dhugaa dubbatan takka kijiban beekan. Galee haadaa min alaamaatil iimaan mallattoo gartee iimaanaa irraa. Alaykum bisidqi jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi aboo dhugaa dubbachuu tanarra jabaadhaa. فإن الصدق يهدي إلى البر غاريتي نما أوفتي غرتي dhugaa dubbachuun وإن البر غرتي غارين يهدي إلى الجنة جنة سي أوفتي غارين وإياكم والكذب كجيب الرايفيغا فإن الكذب يهدي إلى الفجور فاجر ما مجرم ما يجي وإن الفجور يهدي إلى النار إبدا سي أوف مجرم ما ولا يزال الرجل يصدق dhugaa dubbachuu irraan deemu ويتحرى الصدق dhugaa barbaaduu irraa gartee dhugaa dubbachuu irraa tataaffii godhuu irraan deemu dhuga dubbata waan isaa cufa keessatti dhugaa dubbata ha eenyu moo waan akkas jee abaloo baluuti haa isa inni dhugaa malee hin beeku inni nama dhugaati inni nama haqaati dhugaa malee hin dubbatu eega isa taate dubbii isaa eega taate fudhanne nuti jaan eenyu moo akkana jee abaloo baluuti ha san kijibaa dubbii isaa dhugoomis taate sana buuftuu akkanuma afuuftuudha san baakkaa si galee hattaa yuktaba inda Allaahi siddiiqan nama dhugaa dubbatu dhugaa dubbachuu irraa hin deemne rabbi biratti illee nama dhugaa dubbatu jedhanii katabaman dhiira dhugaa dubbattu jedhanii si kataban dhiira kijiba dubbattu jedhanii si kataban rabbi biratti subhaanallah rabbi nu haa sattaru yaa rabbi arraba kana keenya kana dhugaa nu dubbisi akkas wasaadiqiina min arrijaal wasaadiqaati dubartiirraa min annisaa dubartii dhugaa dubbattu dhiira dhugaa dubbattu dhaggeeffadhu waa ganaa bara wasaabiriina wasaabiraat wasaabiriina dhiira obsitu akkaan wasaabiraati dhiira dubartii gartee obsitu assabru sabrii assabru ala xaa'a ibaadaa rabbii irratti obsu assabru ala maasiya maasiyaa irratti obsu irraa fagaachuudhaan obsu zinaa godhuu dandeessa dhalaa akka feetetti mana yaammachuu dandeessa irraa if qabuu Assabru alaa qadarillah qadara rabbii irratti obsuu nama akkaan jaalattu fudhate alhamdulillah yaa rabbi ilmoo jaalattu fudhate jaartii ati jaalattu fudhate waan ati jaalattu fudhatee kute dam horiin kee akka jiru zeeroo ta'e alhamdulillah yaa rabbi siin naa kannee sumaa fudhate ilmoo ta'e akkaan jaalattu fudhate fuuteetuma awwaaltee galu ati alhamdulillah jettee Assabru alaa qadarillah jedhaniin qadara rabbii irratti obsuu. Sigalee assabru inda sidmati uula sadmati uula assabru inda sadmati uula intaloo gartee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi sii qabrii irra teessee boochu arge ittaqillaa fasbirii obsi waa obbolii jeen ilma sii tokko ka du'e qabrii irra dhayxee boocha boochi maali jennaan ilaykaanni obsi obsi yaa obbolii jeen narraa achi deemi jetteen hin beeyne rasuula ta'uu salawaatu rabbi islaamu alayhi kana duuba akkas jetteen bar rasuula rabbiiti jennaan salawaatu rabbi islaamu alayhi mana dayxe yaa rasuulallah al'aana asbiru ammaniin obse jennaani asabru inda sidmati luula sadmati luula asabru inda sadmati luula obsi yeroo balaan dura nama buute san obsan innaa lillaahi wa innaa ilaihi raaji'uun jettee imimmaan dhabdhab gootee cal jetta bakka way maaree kiyya way silaan ansi dura du'e eessa dura duute kiyyiba anuma maan fudhanne mee maa isi fudhata yoomma si fudhanna siin jaan haya taate hogguu sanitti silaama malaayikaan malakul mawtiin si dhuftee dib lafa si goote si galee amma si keessaa baafna yoo siin jaan ni fudhatta ni fudhatta egaa amma si keessaa fuuna yoo siin jaan ni fudhatta hin fudhattu hin fudhattu uu uu jetta si galee qabrii keessa seeni kaa hojii idan duuba gartee maasiyaa rabbii irraa obsu assabru an maasiyatillah dilii rabbii gartee irraa obsitee irraa gartee if eeguu akkana sabriin abbaa kiyya tanaaf wasaabiriina min arrijaal wasaabiraati min annisaa sigalee dubartii obsan qabne dhiira obsan qabne walkhaashi'iina walkhaashi'aat walkhaashi'iina warra gartee akkaan rabbi sodaatee alkhushuu waan dalagu keessatti cufa keessatti if gaqqabee gartee walkhaashi'aati min annisaa akka nama gartee rabbiin if duratti agarrutti gartee khushuu'aan ibaadaa goota khushuu'aan waan dalaydu cufa keessatti dalagaa ta'e cufa keessa rabbi sodaachuu ee اعبدوا الله كأنك تراه jechuu bara. فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Rabbiin gabbari akka waan if dura agartu. Yoo ati agarre, inni si arka. Ati agartu, inni si arka. Akkas jechuudha.